أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تفسير قرآن سورة البقرة آية 270 جرة. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون آية قياك ليس دبرسنة أكا تكرة الريل جرة. Isinii gale moo isiniin galle? Isinii galte moo irra isaanii jirti? Walaa tatayammamu, hin hamlinaa, alkhabiisa, waan fokkataa kennatu hin hamlinaa, waan fokkataa hin hamlinaa, tunfiquuna, ka kennatu hamiltan haala taataniin, minhu, khabiisa sanirraa hin kennatinaadha. طيب، وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. وما أنفقتم، ونسن كنة يا مؤمن توتا، من نفقة كنرا، أو نذرتم، يوكاو كإسن سلتي غوتا، يوكاو قدا كغوتا، من نذر قدرا، فإن الله، الله سبحانه وتعالى، يعلمه، وان سنبيك هونسن ما ديبيا ما أنفقتم سن بيك jechuudha. Waan isin kennatan san, akkasuma waan isin qudhaa yookaan silatii gootan san ni beekaa jechuudha. Eega beeka maal godha? Galata galcha jechuudha. وما أنفقتم, waan kennatan yaa mu'mintoota, من نفقة jechuun kennarraa, kennaan sun كانت في حق أو باطل, kennaa dhugaa taate, tadharaa taate, namni uma baasa gaa. Wanni namni baasu kuni karaa khayrii keessatti bahe, karaa sharrii keessatti bahe, akkuma bahettuu haa bahu, wanni isin kennatan jechuudha. أو نذرتم, yookaa wanni isin qudhaa yookaa silatii gootan, من نذر, silatirraa, waan isin silatii yookaa qudhaa gootan. Silata jechuun qudhaa jechuun, fakkeenyaaf, yoo Rabbiin gartee ilma naaf kenne ammana kiyya kana nin kenna akka jechuuti. Yoo Rabbiin ilma naaf kenne an ooyiruu tiyya nin kenna jechuu haa ta'u. Yoo Rabbiin filaayitii naa baase an akkuma jirutti waan akkanaa nin kenna, yookaan halkan tokko dhaabbataa bulaa, yookaan ji'a tokko soommanaa soommaneetiin fixaa, wama ta'e haa ta'u jechuudha. Waan gabrichi ofirra kaa'u, silatiin kun, qudhaan kun waan namaa fidu ni qaba? Hin qabu. Garuu hedduun nama waan silatii seenuudhaaf haajaan isaa taatu se'a. Qudhaan waa takka illee لا يأتي لابن آدم, wama takka illee ilma aadamiitiif hin fidu jee Rasuula عليه الصلاة والسلام. Duba faayidaan isaa maali jennaan, faayidaan isaa taajirri yookaan dondichi ka duraan horii baasuu hin feene horiin harkaa bahee hiyyeessi faxaruudhaa jedhe. Faayidaan akkasuma hiyyeessi faxaruu ka yaa Rabbi eessaa naa baasta jedhu, garte ka horii baasuu hin feene tokko horiin harkaa bahee hiyyeessi faxaruu. طيب, qudhaa kana baasee yoo bikkaan gahe sababa ni argata. Waan qudhaa san guuteef jecha ni faarfama. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا, faaruu argata warri kun jechuun. Garuu ammoo haajaa namaa ni fixa? Haajaan fixu. Haajaan sababa ati qudhaa ofirra kaa'uudhaatiif yookaan silatii nazrii godhuudhaatiif haajaan ta'e sababa saniif jecha hin baatu. فإن الله، الله، يعلمه, waan isin kennattan akkasuma waan isin silatii gootanis ni beeka. Yoo khayrii taate khayrii galata isinii galcha, yoo sharrii taate soo sharrii galata isinii galcha jechuudha. وما للظالمين, isaan waan lubbuu isaanii miidheef waa hin taane, من أنصار, tumsoon tokkolleen, warri nama gargaaru tokkolleen isaaniif waa hin jiru jaa duuba. من أعوان jechuudha, gargaaroo yookaan tumsoon ka cazaaba Rabbii isaanirraa deebisu. Kana keessatti maaltu jira? وعيد شديد لكل ظالم, nama zaalimaa hunda ija itti babaasu as keessa jira jechuun. إن تبدوا الصدقات, yoo mul'istan yaa mu'mintoota, الصدقات, sadaqoolee, فنعما هي، فنعما هي، فنعم، way waatolee. فنعم, aslitti miimii lamatu bika kanatti wal keessa seenee jabaate, فنعما ta'e jechuu. فنعم، طيب، فنعم jedhamee ما jechaan kophaadhatti jira. فنعم ما, maan sanii fi فنعما n kun walitti cimdii ta'e yookaan wal keessa seenee فنعما ta'e jechuudha. Tayyib, in tubduu, isiniin kun yoo mul'istan, as-sadaqaati, sadaqoolee yoo mul'istanii kennitan jechuudha, fanicima, way waa tolee. Maaliin? Ashay'u jechuutu qaddarama. Nicimaan kun faa'illi isaa ni qaddarama jechuudha. Fanicima, way waa tolee. Maaltu tole? Ashay'u, wahiin tokko way waa tole. Maa gama wahiiti. Maan kun tamiiza, kanaafuu gama wahiiti jennaan gama wahiiti. Maali wanni sun, wanni tole jennu suni? Fanicima, way waa tole. Maaliin? Ashay'u, wahiin tokko. Maa gama wahiiti. Wanni waa tolee jennu sun maali jennaan, hiya, wanni tole jennee dubbannu suni, kafaaruun itti deemutti jiru suni way waa tole jechuudhaan, hiya, sadaqaa mul'isanii kennu san, sadaqaa mul'isanii kennuu sanii. Ibdaa'uhaa jechuudha. Hiya jechuun ibdaa'u sadaqaa wa izhaaruhaa, sadaqaa mul'isanii kennuu san. Garuu ammoo shartii lam yakun riyaa'an walaa sum'atan, shartii na dhagayii fi na argiin keessa hin jirren jechuudha. Sadaqaa mul'isanii yeroo kennan san na argii fi na dhagayii yoo jala hin jiraatin. Yoo gartee na dhagayii fi na argiin jala jiraatte ammoo fuulaan isa dhawamti, waa takka irraa hin argatu. Wa in tukfuuhaa, sadaqaa tana yoo dhoysitan, watu'tuuhaa, sadaqaa tana yoo kennitan, alfuqaraa'a, hiyyeeyyiidhaaf yoo kennitan, dhoysitanii jechuudha. Hiyyeeyyii dubbate. Alfuqaraa, hiyyeeyyiidhaaf. Fahuwa, dhoysuu sanitu, khayrun lakum, isinii caala mul'isurra jechuudha. Mul'isanii kennuunis ni danda'ama, dhoysanii kennuunis ni danda'ama. Garuu gartee ka irra caalu dhoysanii kennu. Mul'isanii kennuun yeroon inni jaalatamu ni jira. Yeroo kami jennaan, yeroo namoota itti kakaasuudhaaf jecha mul'isanii kennan jechuudha. Duuba sadaqaa dhoysanii kennuun, Rabbi qofa quba qabaachisuun, haalaan galasa guddaa namaa qaba. Sabcatun yuzilluhum Allaahu yawma laa zilla illaa zilluhu, nama torba Rabbiin ni gaaddisa isaaf guyyaa qiyaamaadhaa, gaaddisa isaa ka arshii jalatti, guyyaa gaaddisni hin jirre gaaddisa isaa san malee. Hadiisa san keessatti maaltu jira? Namticha gartee rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaaha حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Namticha sadaqaa isaa dhoysee kenne, hanga namni mirga, hanga namni bitaa isaa jiru hin beeyne takkatti waan mirgi isaa kennitu jechuudha. Namni mana isa wajjiin galuu kan beeyne jechuudha. Hatta xabi'aa warra salafaa, warra asiin dura dabreetirraa, namtichi salaata leeylii amata 30 40 ka salaatu jira, ka jaartiin isaan beeyne fa'a. Namtichi haafizul Qur'aan ta'e ka taa'u jira, ka ollaan isaan beeyne fa'a. Haala gartee ummata salafaa ka asiin duraatirraa jechuudha. Ibaadaa isaanii ni dhoysanii, ibaadaa isaanii ni dhoysan, gabbartii isaanii. Tayyib, duuba na argirraa fagaachuudhaaf akkas dalagan. وتؤتوا الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم. ويكفر، الله سبحانه وتعالى ندويسا، عنكم، إسنرا، من سيئاتكم، diloowwan keeysanirraa isinirraa dhoysaa. Diloowwan keeysanirraa isinirraa sattara yookaan dhoysaa yookaan ni haqaa jechuudha. Diloowwan keeysanirraa yeroo jedhu, irraa yeroo jedhu garii jechuudha. Garii sun tami? As-sagaa'ir, macasiyaa xixiqqashoo jechuudha. Gurguddoo yoo, لأن الكبائر لا تكفر إلا بالتوبة أو بمحض فضل من الله تعالى. Tawbaadhaan malee diliin gurguddoon namarraa hin buutu, yookaan Rabbiin abbaa fedheef tola oolee ka irraa buusu malee. Nama fedheef gartee, nama tokko tokko Rabbiin ka cibaadaa keessatti gartee haala Rabbitti citu ni beeka. Macasiyaa takka takka irraa argamte akkanumatti Rabbiin ka irra dabruuf ni jira, yoo warroota akkasii taate malee jechuudha. والله، الله سبحانه وتعالى، بما تعملون، وارث دليدا، خبير، بيكادا. فيجازيكم، قالت سني قلشا دلقا كيسنرة، إن خيرا فخيرا وإن شرا فشرا. ليس عليك هداهم، ليس انتان يا محمد، عليك، سرت انتان، هداهم، هدى من خالفك، نما سكلفك قجيلچون، نما فالا كيديم قجيلچون سرت انتان. معناه كان مالي iimaana garaa isaanii keessa kaayuu hin dandeeysu jechuudha malee. Innaka lataadi, yaamuun qaceelchuun. Da'waa godhuun Nabi Muhammad irra jira jechuudha. Garuu ammoo iimaana garaa keeysatti uumuu hin danda'u. Laysa alayka hudaahum jechuun amma karaa qaceelchoo osoo hin ta'in iimaana keeysatti uumuu itti baana. Laysa hin taane alayka sirratti hin taane yaa Muhammad hudaahum nama si kallafe san qaceelchuun sirratti hin taane. طيب duuba ليس عليك هداهم ولكن الله أكنا جن الله سبحانه وتعالى يهدي نكجلشا من يشاء أبا فدي كجلشا من يشاء هدايته نما كجلشو فدي نكجلشا فيهديه إلى الدخول في الإسلام قام إسلامنا كيس سينو دتي ربين إسا غرغلشا هجد أبا فدي وما تنفقوا من خير فلأنفسكم دوبا qaceelumina haqiiqatti ka harkaa qabu eenyu? Allah subhaanahu wa ta'aalaa. Namni sababa namaa ta'a, namni dacwaa namaa godhu ka karatti gartee karaa bareedatti nama yaamu sababaa namaa ta'a malee qaceelumina ka namaa kennu Allah. Wa innaka lataadi ilaa siraaxin mustaqiimin jechaanoo ati gama karaa diriiratti nama qaceelchita jechuun namaaf akeekta jechuu, namaa himta karaan kunno sanii jetta jechuudha sun. طيب وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما ون تنفقوا إسن كنتا وما تيوها تو سن جتشورا من خير خير الرا ون إسن كنتا فلأنفسكم فثوابه لأنفسكم قال النساء لبوان كيسنيف وفيف namni facaafate murataa jechu akka ooyiruu duniyaadhaati facaafatte kun irraa si ari'ee inni nyaachuun sun hin jirtu, waan facaafatte siman murata jechuudha. Ooyiruu akiraadha akkasi. وما تنفقوا نعم وما تنفقوا من شيء من خير فلأنفسكم آية وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقون حال إسنين كن كن النتي إلا ابتغاء برباد أبجتش مالي وجه الله فول الله حال إسنين كن هن كن النتي فول الله برباد أبجتش مالي هي جتش جل جرا. Wanni isin kennatan khayrirraa lubboowwanuma keeysanii fi haala kamiin haala isin hin kennanneen fuula Rabbii barbaaduudhaaf jecha malee. Ma'anaan kanaa yoo fuula Rabbii barbaaduudhaaf jecha kennattan wanni isin kennatta sun khayrirraa matuma keeysanii fi lubboowwanuma keeysaniifi jechuudha. Ma'anaan biraa ammoo وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. طيب ولستم في صدقتكم على أقاربكم من المشركين تصدقون إلا لوجه الله تعالى وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقون isin waan kennitan إلا ابتغاء وجه الله fuula الله barbaaduudhaaf jecha malee waa hin kennitan jechuu ظاهر لفظ إذا. طيب خبر جانين خبر معناه gartee nahyiiti jedhanii yookaan معنى نهي jechuun isin hin kennitan jechuun kun amma nafiidha. Kun نفي بمعنى النهي نفي بمعنى النهي dhabamsiisuu ma'anaa dhoowwaadha. وما تنفقون isin waan kennitan إلا ابتغاء وجه الله fuula Allah barbaaduudhaaf jecha malee isin waan kennitan jechuun fuula Allaha barbaaduuf jecha malee hin kenninaadha jechuu ma'anaa nahyiiti yookaan ma'anaan akkana jedhaniin ma'anaa nahyiiti jechuu, ma'anaa dhoowwaadha jechuu. طيب خبرية اللفظ إنشائية المعنى جان معنى نسي إنشاء إنشاء يجون خبرية اللفظ إنشائية المعنى. طيب قصد بها النهي دوا اتفده والمعنى لا تنفق جچو. لفظ نسي خبر خبر jechuun hima tokko akkanumatti lafa kaa'u jechu. Isin hin kennitan hogguu jedhu waa himu jira. طيب معنaan isaa hima ta'e garuu dhoowwaatu itti fedhame, inshaa dhoowwaa waan akkanaan dalagina dinnina jechu yookaan ma'anaan akkas jedhaniin. وما تنفقون isin hin kennitan إلا ابتغاء وجه الله fuula Allah barbaaduudhaaf jecha malee jechuun بمعنى لا تنفقوا hin kennina إلا ابتغاء وجه الله fuula Allah barbaaduuf jecha malee hin kenninaadha. طيب tokko ma'anaan kana tokko ka duraan dubbanne san duraan maal dubbanne haala goone jumlaa وما تنفقون haala hin kennanneen إلا ابتغاء وجه الله fuula Allah barbaaduudhaaf jecha malee haala hin kennanneen wanni isin kennitan lubawwan nama keessaniif tahaa sharxii kamiin. Haala isin hin kennanneen fuula Rabbii barbaaduudhaaf jecha malee. Yoo isin fuula Rabbii barbaaduudhaaf jecha kennattan, wanni isin kennattan matuma keeysaniif jechuu. Ma'anaan saniitis gaafsanis lugaan arabaa akka hedduu laala, karaa hedduu laala, karaa inni laalu san hundaa laalaniiti olumaa in fassaran jechuudha. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وما تنفقوا، wanni isin kennattan، من خير، خير irraa، يوفى إليكم. Yeroo hundaa'u gartee yeroo dubbatu Rabbii من خير jedha. Khayriin kun maali? Waan halaaliiti. Khayriin kun waan haraamiiti miti. Waan gaarii yeroo jedhu waan halaaliitti baana jechuudha. وما تنفقون، طيب، وما تنفقوا من خير، wanni isin kennattan خير irraa، يوفى، guutamee kennama، إليكم، gama keessanitti guutameeti kennama، وأنتم، haala isin، لا تظلمون، hin miidhamneen. Haala isin hin miidhamneen guyyaa qiyaamaadhaa guutamee gama keessanitti kennama. Maaltu kennama? جزاؤه، galanni khayri sanii jechuudha. Kawaa takka illee hin hir'anne jedha duba Rabbiin. Bal dacha dachaa godhee Rabbiin namaa kenna malee waa namarraa hin hir'isu. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله. للفقراء، hiyyeeyyiif tahaadha. Maaltu hiyyeeyyiidhaaf tahaadha? للفقراء الذين أحصروا، sadaqaan jechuudha. Kennaan wanni amma gartee Rabbiin dubbatu kun kennarra kennaa dubbatu jira. Kennaan kun للفقراء، ذلك الإنفاق المحثوث عليه jechu. Kennaan irratti kakaasuun godhame suni للفقراء، hiyyeeyyiidhaaf. خبر مبتدا gatamaa ta'eeti. ذلك الإنفاق المحثوث عليه مصروف للفقراء jechu. Kennaan irratti kakaasuun godhame sun للفقراء، hiyyeeyyiif. الذين، hiyyeeyyiin sun، أحصروا، ka hidhaman، في سبيل الله، karaa Allah keessatti ka hidhaman. Hidhamuun kun hidhamuu hujirraa hidhamuuti, hujirraa dhoowwamuuti malee ka mana hidhaa nama galchuutii miti jechuudha. Karaa Rabbii keessatti akkamitti hidhaman? Jihaadaaf jecha hojjataturraa, dalagaturraa, xaaraturraa, ifaajaturraa ka dhoowwaman jechuu. Jihaada godhanii aduwwiidhatti duulanii. طيب، أحصروا في سبيل الله، warra kanaaf kennamuu qabdi jechuudha. Warri kun duuba eega gartee qabsoodhaaf jecha ka'anii achi bahan, lubbuu isaanii, ilmaan isaanii maaltu tajaajila? Jaartii isaanii. Sadaqaa tana ta Rabbiin karaa godhe tana achitti deebisuu barbaachisaadha jechuun. طيب، لا يستطيعون صرفا في الأرض، لا يستطيعون ضربا في الأرض. Isaanowwan kun لا يستطيعون، ka hin dandeenye. Hiyyeeyyiin kun ضربا، yaa'insa kan dandeenye jechuu. بمعنى سيرا، deeminsa jechuudha. في الأرض، achii keessa deemu kan dandeenye. Imaltuu takkallee gartee rizqii barbaadatuudhaaf، لطلب المعاش، jireenya barbaadatuudhaaf ka olii gad deemuu hin dandeenye jee duuba. Maaliif jennaan, poolisa ta'anii, tiisituu diinii Rabbii ta'anii diin kana bira dhaabbatan jechuu. Hogguu isaan achii ka'an taate, aduwwiin dhuftee itti seenti yoo isaan rizqiif jecha achii ka'an. Kanaafuu diiniin kun wanni inni ittiin gargaaramu jechuudha المال، dinaggeedhaan gargaarama. Dinaggeedhaan ol kaasan. Gaafa dinagdee biraa kuffisanii diiniin kophaa isaa haa deemuu jedhan, diiniin deemuu hin danda'u, kophaa isaa deemuu hin danda'u. طيب، يحسبهم الجاهل، warroota kana ni seha. يحسب، misaan san ni seha. الجاهل، warroot الجاهل jechuun الجاهل بحالهم، namni haala isaanii hin beyne, haala isaanii kan beyne ni seha. Maal seha? أغنياء، dureeyyii seha. Dureeyyii seha jechuu. Ummatoota karaa Rabbii keeysatti hidhaman yookaan dhoowwaman, jihaadaaf jecha kacarraaqachuu dadhaban kana ni seha. Eenyu? Namoonni haala isaanii hin beyne. Jarri kun eeyduu gartee karaa Rabbii keeysatti waa eeydu, wattadara Rabbiitii kan beyne akkanumatti ichi ilaalee ni seha. Maal seha? أغنياء، dureeyyii seha. Mee bikka tamiin dureeyyii isaan seha jennaan, gagabbina qabammoo, bareedina fuulaa qabammoo, maali, uffata isaaniitirraa immoo من التعفف ilaal, tiifamuu isaaniitiif jecha. لأجل تحفظهم، hiyyeessa gartee sukaarri qabee waa nyaachuu dhorge fa'aa se'an jechuudha. Sii galee? Sukaarri qabee waa nyaachuu dhorge qaqallateetuma adeemu tokko hin jiru. طيب، hiyyeessa boonu tokko, yaani dureessa jechuudha. Dureessa sukaarri qabee gartee qaqallisee oofu, dureessa qal'aa boonaa deemu tokko sanuma se'an jechuu. Bar. طيب، maaliif akkas jedhan jennaan، من التعفف، tiifamuu isaaniitiif jecha، لأجل تحفظهم عن مسألة الناس، nama kadharraa tiifamuu isaaniitiif jecha، waan kadhaa namaatirraa tiifamaniif jecha، waan biraatiif miti. Nama namatti hin haajamne, waan akkanaa naa kenni nama hin jenne, ka calliseetuma gartee ofirraa jiraatu kana geesseefi jirti, kana duniyaatu gaheefi jeeti akkasitti yaada namni haala isaanii keessa isaanii hin bahin. طيب، عباد الرحمن ka akkasiisan quba qabaachuun isin irratti haa jiraatu jechuu isaati. Duuba تعرفهم، isaan sanni beeyta، بسيماهم، mallattoo isaaniitiin isaan beeyta yaa Muhammad، yookaa لكل من يتأتى منه الرؤيا، nama yaa nama arguu danda'u jechuudha. تعرفهم، ati isaan sanni beeyta، بسيماهم، mallattoo isaaniitiin. Mallattoon isaanii ta akkami? Mallattoodha qabanii kophaadhatti. Mallattoo kana keessatti mufassirtoonni wal dhabanii jiran. Warri garii waan jedhan gaduf qabu, tawaadu'a, boonuu dhabu santu irraa mul'ata. Warri garii waan jedhan ammoo hiyyummaatu irraa mul'ata hoo keessa gad ilaalan. Warri garii waan jedhan daalochimina fuula isaanii fa'a je'anii. وعلى كل، aasaarri nama rakkate ma beekama. Nama rakkate namni xiinxallaa qabu achi ilaalee rakkoo ima irraa qara. Ilmi namaa maal fakkaate jennaan, nuuroo isaatii san garte. Ilmi namaa maal fakkaate jennaan, nuuroo isaa fakkaate, jiruu isaa fakkaataa jedhan. Laaltee osoo furdaallee ta'e haajaan qaama isaa kana keeysa akkamu mul'atti? Osoo uffatillee haajaan qaama isaa kana keessaa, uffata isaa kana keessaa nama yaamti, inni haajamaa ta'uun jechuudha. Santu irras dhiyaate jenna macnaa kanarraa. لا يسألون الناس، nama ammoo hin kadhatan ummanni sun، إلحافا، إلحافا بمعنى إلحاحا jechuudha. Ilhaafaaf ilhaani tokko. Hongaga yoo haala ta'aniin kadhaa keessatti namarratti gartee hongaga yoo haala ta'aniin hin kadhatan. Wama tokko tokko bani aadami waa hajamuu hin oolani. Yeroo tokko tokko waan hajaman yoo gaafatan malee, warra ganamaa fi galgala hulaa namaa, balbala namaa dhaabbatuu miti, waa kadhatuuf, waa nama gaafatuudhaaf jechuudha. Mi'eeffatan garbuu warra soddaan liqeeffataa tokko dhageessaniin si'a. Soddaan dhaqee, soddaan xiqqoo mataan jabaatumi. "Salaamu alaikum sodda, garbuu nu liqeessa." Ammallee fixee torbaan kaan illee hoo garma soddaa fiiga. Duuba soddaan mataa hoqqataatuma soddaan na dhufe jee imtihaana duuba. طيب، يلحفون إلحافا، إلحافا كوني مصدر irratti nasbii ta'uu ni mala، مفعول لأجله ta'uu ni mala، مصدر ta'uu ni mala jedhan. طيب، مصدر بك حالة. طيب، مصدر ta'uu irratti nasbii ta'e، ficilii qaddaramaa ta'e yoo jedhan، يلحفون إلحافا jechuu qaddaraniif. يلحفون، ka hongagaan haala ta'aniin، إلحافا، hongagayinsa macnaa tokko kun. Yookaa إلحافا jechaan kun مفعول لأجل jenne، لأجل الإلحاف jechuu. إلحافا، hongaga'uudhaaf jecha, namatti gartee wasanaa bahuudhaaf yookaan honga namatti gahuudhaaf jecha naman kadhatan. Macnaan sadaffaadha مصدر bikka haalaatitti jiru jedhanii، مصدر في موضع الحال، تقدير لا يسألون ملحفين jechuu. Ilma namaa hin kadhatan، إلحافا jecha ملحفين، ملحفين، ka hongagaana haala ta'aniin, macnaa duraan itti fassarre san. Ilma namaa hin kadhatanii إلحافا، ka hongagaana haala ta'aniin. طيب، kana turre isiniif ifa baa. Yookaan ilma namaa يلحفون إلحافا، ilma namaa hin kadhatanii، يلحفون، ka hongagaana haala ta'aniin، إلحافا، hongagaysa jenna. وما تنفقوا من خير، waan kennattan khayrirraa، فإن الله، الله، به، waan sana، عليم، beekaadha، galata isinii galcha. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية. الذين مبتدأ، isaanowwan، ينفقون، kennatan، أموالهم، horiiwwan isaanii، بالليل، halkaniif، والنهار، guyyaa keessatti isaanowwan kennatan. Ba'attiin billayliidha. Akkasuma نعم، ba'attiin billayliidha، بمعنى في، معنaa fiiti jedhan. بالليل، في الليل jechu. Halkan keessatti isaanowwan kennatan، والنهار، ammas guyyaa keessatti isaanowwan kennatan، سرا jecha، مسرين، dhoysoo haala ta'aniin. Masdaraani fi mawdici ilhaali, masdara ammoo bikka haalatti jira inni kun, kanaaf dhoysoo haala ta'aniin musirriina ta'a. Aya wacalaaniyatan mucliniina ta'a, kunis mul'isoo haala ta'aniin isaanowwan kennatan falahum isaanii tahaadha. طيب falahum isaanii tahaadha, ajruhum mindaan isaanii tahaadha, cinda rabbihim rabbii isaanii biratti. Falahum ajruhum jechuu kanatu aya khabara mubtadaati jechuu jumlaan kun. Falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim, sodaan isaanii irratti hin taane, walaa hum isaan ammas waa hin taane, yaxzanuuna ka yaaddawan yaanni tokkolleen ka isaan tuqu waa hin taane jee. Kennaa ganamaaf galgala kennatan Rabbiin ni faarsee jechuu. Kennaan ganamaa galgalaa tun ni jirti dhiiroo. Ganamaa galgala yeroo hunda namni ni kennata. Kennaan ganamaa galgalaa tuni shayni keenya shama zabur waan jee qoorii madarasaa tanaa jeta gartee qariyaa isaa walaala dubbii sirriiti beek. Galgala illee dhaqee darsichi numa nyaatu, ganamallee hoo ganama galgala taate mun taane taate jechuudha. Tafsiir Quraana asitti dhaabbata. Rabbii waan baranne nu haa fahamsiisu, nu haa garsiisu.